Tana numaan hima, tana numaan hima, jaalattuu jibbitu muslimaa fiin hima dhiise biran kutu haadha gahee nama dubbii tabaafatu seenaa bochuu dhiisuun akkamitti taatu namni nama dhoysu seenaa fi abbaatu hima malee beeka jarri namaan naatu. Yaa muslima dubbii dhaggeeffadhu kootu gootowwan muslima kaatittiin boontu ati fimuu baatu namni si qaqqaba diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Akka waan nu seenaa hangam beeknetti fakkaate ni beekna qabsoo eegale baataate dhagaysittiin himame yoo beeku baatte dhagaysittiin himame yoo beeku baatte muslimni asirraa qoodan qabu seete qabsoon Oromoodha muslimarraa kaate haga qabee jira malee maqaa nyaate yaa muslima eenyuun awwaalu seenaate akka kana taate namu quba qaba diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. الحمد لله الحمد لله يا ربي دقبا دين الراجا جبا قسمة قبا الحمد لله الحمد لله يا ربي دقبا دين الراجا جبا قسمة قبا أرأل جبا قسمة قبا. Yoo gurra qabaate dhagahiyaa nama ka dhagaysu taatu dhagaysittiin hima namni dura qabso eegale muslima ulamaa islaamaa turran wareegama ture ka biyyarraan dhaysin taa'eetuma ka'aatirra dhufte irraa gadootu cuma abbaa qabsoote kabir hayyaamama muslima seenaa isaa awwaalaniituma tanaatu yaa jama nutti dhukkuba diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Osoo laallee garuu usuunni ulfaatte har'a dhoysuun taatu seenaa muslimaati. Tarrattiin dhaadachaa jirru qabsoo isaati. Dhaga hibbaa qabsoo tanaan sitti maate gootowwan muslimaa abbootii qabsooti. Tokko isaan keessa elemoo qilxuuti. Elemoo qilxuudha nama muslimaati. Warra qabsoo kaase isa bu'uuraati. Muslima seenaa isaa akkamit dhoysuun taate kaanis ni beeytanii jaarraa abbaa gadaati. Muslimtoota jechuun warreen akkanaati. Awwaala Muusaati garaa nama guba diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Yaa obboleessa si dhagayaa gurri qabsoo muslimaa eegale gaafa duri kana qofaa miisii himummaas kabiri Haaji Adam Saaddoo gootiif Aliyyee jirri Finfinnettis numaan eegale hiriirri gaafa Habaash dhufe afuufu sangarri harkaa halkatta mursenumaa bari cal jennaan wallaalaaf usne seegarri ifiifi malee naman himu jarri nu awwaaluuf sharri bakka yukkataba diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Muslima qaqqabu feetan zalaalame wanni nun hojjatin ta hojjattan tami meetanaa san jee jiraattu naa hime muslima seenaa san awwaaltanii kami elemo dhagahee namuuni beeytaame muslima maqaansa Hassan Ibraahimi jaarra abbaa gadaatis barabduu kareeme ni beeyti addunyaan an arabiif ajame warri qalbiin summi beekaa nu qaqqaba diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Seenaa guddaa qabna akkamiin dhimamne muslima hujiinsaa waa takkaan himamne goonni kufrii sodaa mataa gadi hin qabne goonni kufrii sodaa mataa gadi hin qabne Haaji Adam Jiloo ammaas usseen bune hundinuu muslima karabbitti amane. Hedduu jiran malee waa himameen dhumne silaa dhumaan hima yeroon itti hin qabne hunda himeen finne gootowwan jajjabaa diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Ulamaa islaamaa jechuun takkanaati, diin qofaa mihilaal waan godhe saba isaati. Beeku baattanana isinitti maati, namni kaa'ee qubee Afaan Oromooti tammattiin barreessaa jiru hundi namaati. Ulamaa islaamaa Sheekh Muhammad Rashaadi. Tanaan barti ijoollee mana barnootaati, wanni ittiin hojjettan khattii ulamaati. Galata dhabanii simbiraa humaati, warri itti yaamamu arra khabiraati. Harkuuf teessan dubbii fuuldura dabaati. Qarooma akkanaati diin islaamaa qaba, diin irraa jajjabaa siin mataa qaba. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, yaa Rabbi dhaqqaba, diin irraa jajjabaa siin mataa qaba, diin irraa jajjabaa siin mataa qaba.